Hin danda'u hin jenne. Hin raftaate? Xiqqoo ta'a. Dhufe laal. Jaarsattii rabbi abaare. Jooyin goote akkasumatti. Abboon rafan jenne rabbi ariitti deemi nurraa. Miqqanya. Sheexaanan nu seena yoo si agarre. Rabbirraa. Hin galchin. Ishi. Teetta jala sana. Manni kun tizaazii kiyyaanii tizaazii kiyyaan deema. Rakkoon qabu mangisti. Dhageette? Haa, Har'as marsiteetti inni kootte taane dammoo nama hin dhufeeru hundaanuu. Ani moo akkam Ammaa kootte namatti duratti mucaadhaan. Jechuun kan deemaa amma atiin tokko biyya tokko hin beektu, yoo biyya san deemtee simachuu jette, misaalee namuma dhiyaattu wayii, nama kabajju wayii na simattaa yoo jette, yoo ee siin jedhe rakkoo qabaama. Namni kabajamaaf nama simataa bara just inji. Simadhu kan takka goote simadhu. Simattee bara ammayyuu. Indee antizaazii kee mala akkamii simadha asla? Bakkaan hin jiretti bar isheetteen osoo naan hin mari'atin mee kennoo mari'adhaa osoo itti illee haa ta'u. No, jechuun wanni kun bara ilaali gaa. Kam akka ta'e beektaa bada lafee kiyya. Haasawa keessaadha malee kun. Si jiriira. Deemaa rafaa isiniyyuu maal gootanii jala jettanii maal teettanii nu laaltan? Maal jedhan? Itti fufi maa waamte na himi. Sun kama ofii baratte lubbuyyee deemi, atummaan achi keessa ciisi. Nuti waan akkanaa hin beeknu jedhe. Yaa achi warra achi bulu waanuma beekan irraa haasa'an jedhanii waan hin beekne irraa akkamitti haasa'anii. Sareen nagaa rabbi haadha jalaa barattedhanii bakkuma barattan san deema. Innaa so waan tapha beellamaa odoo haasofnu, odoo huccuu aadaa qabaadhee niin deemaa jennaan, rabbirraan ammoo sii kannaa jedheen. So kazaa inni ammoo danda'een baadhadhuu jedhe. Dhufee si cinaa si jajjabeessaa naan jedhe. Ishee akkanatti. Inni ituu kijibdaa jedheen, ani akka kijiba ta'e ma beekaa banniin dhufaa jedhe. Silaamuu an biyya deemee dubbisaa soo Kaayiroo yaadee jira, dhufuu barbaadee jedhe. Kaayiroon yaadee dhufuu barbaadee duraanuu achi ture jedhe. Farihaan dammoo ani iidatti ni dhufaa inshaallah, tikkeettiin agas diqqoo tana minaamin jedhani, just akkuma family okay jenne እንጂ ቢሆንም ከአንተ ኋላ የሚሆን ነገር የለም። ሁሉም ነገር Kanaadhaa miti osoo natti himin murtii akkanaa dabarsuu hin qabdu silaa. Innaa yoo murteessi murteen kanaadhaa bar. Na ishee jettee ni jirta, waadaa seente kootu bakka jettee ni jirta. Yoon waadaa seene abboo. Kootu bakka jettee ni jirta. Waadaa gahaadha. Gara qabda booyisii seentee ilaaluu dandeessa, seen ilaali. Anaanuu bara hoo dhufe rakkoon qabu naan jettee duratti. Miti? Abboon jenne. Ishi bakka oduu diinaatti gurra na bu'e, bakka akkas taana. Shira rabbirraa fa'aattu. Kijiba rabbirraa fa'aattu gurra keessa na seene. Jechuun ansi himee bare qaalii namaa. Nama tokko, namni tokko nama jechuun anamma yaa'u nama social mediaati, Oromoon martuu na jaalatti. So namni tokko yoo dhufee sin dubbisa naan jedhe, an nama simachuun inni saareme anumaaf atiin yogguu mari'annu yaa'u dinqisiifattoota baay'een qabaa. Oromoon waa hedduudhaaf na jaalatti, na kabajji. So na arguuf illee ni hawwu waan ta'eef, namni tokko dhufee si dubbisa jedhe diduun qabaa? Jechuun maal godhaa si bira dhufanii badhimatti bakka rakkoon qabu yoo lagarraa malee waan dhufteen si bira hin ta'u malee sun. Aan si amana si galee garuu hin ta'u. Ati Duriyyaan ደግሞ kun namni tokko maqaa si እኮ nama balleessuuf. jaalatu tokko የግድ መተማመን ማመን አለብህ። እምነት ከሌለው እንትን አይባልም። Just እኔ አሁን እኔ አንተን ና ና አምናለሁ። ና ና፣ እንደዛ አይነት አማርኛ አይገባኝም። እኔ አባቴ ማመን አምንሻለሁ si galee garuu አማርኛን akkana kun naan ta'an. No, የግድ እኔም ማመን አለብህ። Rabbirraan ergachuu Illee dhageeffadha, nama fakkeenyaaf si amana yoo jedheyyuu si galee የሆነ maal jedhani ክብር የሚባል ነገር አለ si galee akka abbaa manaatti akka maaliititti የሆነ kabajattu jira si galee kabajaan sun ziq nama jedhe waan akkanaan irratti malee amantii keetii miti amma. Ergachuu jira Rabbirraan. Maatti argitan ergin. Dura harka akkanatti ol qabi. Kennoo anatu balleessee yoo jette si galcha. Ana balleesse nafa folchee jettee hin galte yookiin mana kana keessa seentu. Ana jedha. Nakki rabbirraa naa jedhe. Maal jettaati waan akka hin barreessine sheexaanitu si seene malee. Sheexaanni si seene si dogongorsiise. Thank you. Galatoomii akkasii beekuu keetiif. Akka jara sheexaan taatellee beekte. Sheexaanota. Akka jara sheexaan taatellee beektee beekte. ሸይጣኖች። Seensis naaree mucaa kanam kanumaan iyyaa arqaa amma hin galchina. Jaarsattii rabbi abaarte tan. Galchuu? Akkuma feete aangoon sirka jira waan ta'eef mirga keeti. Garuu wal akkanatti nuyi teennu barra amma nu jeeqammoo galcha. Akka maal goona garaa hin dandeenyu. Maal rafne maa dhufte? Sila profaayilii inni kaate sun kan eenyuti? Namticha akka isaa tokko. Obboleessa na fakkaatti. Wariyaa. Maa Oh, qoy bro. Hin dhageessisu sagaleen kee? Hin dhageessu jettaa rabbeeti. Irraa irrafne seeta bro. Ija takka irra farra akka Jawaar jedhe san. Waa ija takka irra. Wallahi ija takka irra farra eegaa irra maal ta'e si? Maal eegde? Inde amaanaan harka kennaniitiin deeman. Qo'an kasiin jedhu. Gizee nu jirru iyyuu akkuma maastishii onniitiin hidhii walitti qabattee callifte amma eega nu deemne maal gochuu haasofte. An bar isin hin jeequ jedheeti. Eh? Keessummaa Amma mana bara irratti hin jeeqani. Asi shayxaana nuun jedhaarta obboleessa ilma namaati akkam shayxaana jedhama. Maan aree siif nu margaa si baate. Abbaan akka abbaa manaatti jedha immoo qoftanna jedhee. Hin jettu kaa. Ile wallahi nan baasin wallahi kennu nan baasin dhakaadhaan si darbadha kennu karaa irra si eegaan. Eessa karaa irra dhahee dhalatti makiinaa garbaa gara deemti jechuudha. Qola galchini. Bileene koo seene kootu seene bileene. Kun ani nama kiyya. Tunillee biyya isaanii. Sila ijoolleen ante ijoollee maa jala guurtan sila isin. Waamtanii deemtanii. Ganda keenna gaa kaleen har'a hin ta'in bar mana maal taatisi? Wal waamee deema uummanni. Si funuyyuu bar garaan dadhabee nurraa fagaachuu dadhabaadha. Namichatu maal ta'e beektaa coomin? Abbaa manaa fi haadha manaa turani. Eessi. Abbaan manaa jalaa du'e beektaa? Himan duuneen. Eeyyee. Anna achi ከዛ በኋላ maal ta'e beektaa? Daa'ima ilmoo qabanii so otoo abbaan du'eetiin hin jechuudha. Yaani amat baalmolla welcome bileen. Assalamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mee qaddaan hin kotini. Dubbiin Baga nagaan dhufte daalattiiti. Abboo booda nagaa wal gaafattan auzu billaa itti fufi. Miqqanya. Annaa achi kaatee maal gooti beektaa? Namicha gurraacha xibiluu halkan keessa qixxee halkan walakkaa fakkaatutti gabaa jette beektaa? Achuma bakka mucaan xiqqoo of beekaa bakka hin aare beektaa? Akkamitti utuu abbaan keenya du'ee waggaan gahin namicha gurraacha fokkataa kanatti hirumti munaan jedhee bataatti aareera beektaa? Achuma gaafate bakka maami jedhee jennaan ati jedheen abbaan keenya akkas si jaalatu inni du'ee waggaa hin geenne akkamitti namicha gurraacha kanatti heerumta jennaan dhiisii ilma koo jetteen jaalala abbaa keetii qabu jedhe yoon qeensa qoradhe qeensi koo boru naa ba'a jetteen haadha jedhaanii bar yoon rifeensa koo haadadhe rifeensi koo boru biqila jetteen wayyaa gurraatti yoon kaawwadhe hin daalachoofti jetteen otoo miicu kanaaf hin jedhe jaalala isaaf qabu jecha namicha gurraacha kanatti haasaniidhaaf heerumee jetteen beektaa. Si fuullee nama fagaachumaan itti ulfaateen nama beektaa latassataan akka. Baale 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 baale. Usha. Qineen beeku sin jedhani kennoon. Gurraacha fokkataa naan jala taa'ee. Wallaahi billaan qineen guddaa. Takka takkaan beekan hiikka namni osoo hin jalqabin haasawa jecha. Wallaahi billaahi rabbirraa. Si qalbii maana hin danda'u qinee. Mammaaksa ati jalqaba irraa haguma ati geessitu beekaa ture malee akka ati naaf jettu beeka. Wallaahi billaahi. Hattu calate. Sharaab. Wayyi. Ani inni siif jechaa jiru jedhaan jira siifu. In callista qottati lebeedi. Maal gootan tolchite. Dubbisa amma siifoo ati haarawaan mana kana. Wannan jedhu siifoo dubbisa. Jirta fayyaadha. Ayyaa alhamdulillah. Gurraachi xibiiluu naan jedhe. Gurraachi xibiiluu naan jedhe. Hattu. Wallaahi billaahi. Deebisiin macho. Wallaahi billaahi. Saree.